Haadha manaa koo gabba'u isiin ilaala galgala yeroon ciisu dhugaadha gaarummaa ishii yoomuu dubbachuun niisu. Isheen naaf hiree kootii badhaasa koo ganamaa bay naan jetteen beettu dhageessee oduu namaa. Waan isheen anaaf taatu kitaaba soon kattabe qodaa koo sassaabadhee gaafan naqee jalqabe. Saatiin barbaadeen ba'a saatiin barbaadeen gala takkaana lolteen beektu galtee naan jechuun ala. Nyaattee dhugdeettaa jettee anumaaf garaa baatti bakka ne jedhe mara tartiibaan na gaafatti. Keessumaa ji'a keessaa guyyaa 20 booddee shan dhiifama naan jetti akka waan durnaan ooddee. Ani immoo hoolaan keessaan gammachuun of wallaalee wanti naaf hin jiru ofitti qabuu malee. Gaaf tokko kophaa taa'een ofii kootiin mariyadhee riisarchii mataa kootii waan shii yaaddu argadhe. Isinan guggubinii masoonatti moggaaftee balbala koorran dhaabbatiin guyyaarraa kanaa kaastee rakkoon osoon dhalatiin uumamee wanti biraa jedheen ofirraa kute haadha mana koo kiraa kaffalachuuttan jira.